الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Barumsi keennaa kitaaba Jarrumiyyaa keessattarraa baabul icraabi baab jedhama. Baabi kuni baab jabaa. Abbaan kitaaba rahmatullaahi alayhi inni kalaaman jalqabe. Kalaaman jalqabee shartii kalaama dubbate. Eegasi qood kalaama dubbate. Sadii qoodamuusa. Sadeen sun tokko tokkoon alaama isii dubbate. Eegarra baheen duubattan baabul icraabi jedhee baaba icraabatiin jalqabe. Ka duraa sun muqaddima am tokkedhe akka waan yaadassiiti. Suni hin durseedha. Kan ammoo maqsuud gartee akka waan kitaaba seenuu godhe. Maaliif jennaan kalaamii mahalli i'raabii haalli jedhan. Kalaamii bakka i'raabii keessa qubatu. Kanaafuu qubata dura bakkattuu angafaa jedhan. Maaliif jennaan as qubachuuf bakka barbaada. I'raabii nam qubatu. Kalaamii ammoo bakka keessa qubatan. Bakka i'raabii keessa qubatu jechuudha. Kanaaf kalaam dursee i'raabii taansedha. Baabul i'raabii kun baab i'raabati. Baabi kun baab jabaa. Baab yaachisaa. Inni sii galee jennaan naxwin sii galti. Ammoo insha Allah hin galaa. Baabul i'raabi. Haadaa baabul i'raabi. Kun baab i'raabati. Baabal i'raabi illee jechuu dandeenya. Baabul i'raabi, baabal i'raabi. Baabil i'raabi wajji sadii. Baabu, baaba, baabi. Hin qaddarta malee. Baabul i'raabi, haadaa baabul i'raabi. Baabal i'raabi, ta'allam. Baabal i'raabi. Baabil i'raabi, undur ilaa baabil i'raabi. Akkaataan sadeenuu sii gahaa jedhan. طيب، الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. أبان كتابة كنجنة. الإعراب إعرابي هو إني تغيير يجيرمو أواخر الكلم، يجيرمو آخر كلمة، dhumti kalim jijjiiramu kanaan i'raabidha. Dhumti isii jijjiiramu. Yoo akkana i'raabii jijjiiramu waan jijjiirama. I'raabii waan jijjiiramu. Dhumti kalimaa jijjiiramuuttu i'raabidha. طيب، الإعراب إعرابي هو إعرابي تغيير ججيرم، تغير ججيرم أواخر الكلمة، ججيرم آخر كلمات. مالف ججيرم؟ لاختلاف العوامل والدبو دلدوتي في لاختلاف العوامل والدبو دلدوتي في دلدوت والدب دلدون سنتم الداخلة سينتو كتات عليها كلمة الرت دلدو غافن كلمة الرسين سبب غافن دلدو وانتو والدبدوف jijjiirame dhufaa. Yoo akkana jijjiirama sabab jijjiirama bakki jijjiirama wasadi asis si'imee jiraadha. Jijjiirame ammallee qooda lafzan aw taqdiiran. Jijjiirami kun lafzi ta'a yookaan taqdiir ta'a. Amma si waagam dubbate, jijjiiram dubbate, bakki jijjiirama dubbate, sabab jijjiirama dubbate, qooda jijjiirama dubbate. Garuu afurii asii dubbate. Wakan afuriin akka gaarii garte rakkazii. Iraab jechuun akhirii kalimaa jijjiiramu. Muraadii akhir kalimaa ahwaala akhir kalimaa. Iraabii eessan laalama? Awwalatti laalama. Wasatatti laalama. Akhiran laalama. Fakkiif ammaan tan laala. Kalimaa Muhammad laal. Muhammadun. Akkamitta? Muhammadun. Muhammadun yoo jette ees laal? Miim laalta? Wadhakka laalta? Akhir laalta? Naxwun akhir laalti. Akhiri maana siddaala. Haali daal sun ilaalan, haali daal. Muhammadun akhiri daal. Haalin daal kanamaan rafci, nasbi, khafdi haali isa laalan. Maaliif ennaan daali kana? Waan adda addaatti irra dhufa. Rafiitti irra dhufa. Nasbiin dhufa. Khafdiin dhufa. Melaali. Jaa'a Muhammadun. Asin maan ta'e irra fa'ame. Ayye. Ra'aytu Muhammadan. Asitti nassaban. Tayyib. Marartu bi Muhammadin. Haala gam? Haala sadii. Muhammadun. Muhammadan. Muhammadin. Akkana jijijjiiramuun kun raf'ii irraa gar nasbii, nasbii irraa gam khafdii akkana jijijjiiramuun kun kanattu i'raab jedhama. I'raabii jijjiirama. Jijjiiramu haala tokko irraa haala tokkotti. Kanaafuu al-i'raabu huwa taghyiiru jechuun akkana. Jijjiiramu maanti jijjiirama? Ahwaal aakhir kalimaa kana jijjiirama. Akkamitti jijjiirama? Haala tokko irraa haala tokko jijjiirama. Haala raf'ii irraa gar nasbii. Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin, Zaydun, Zaydan, Zaydin. Haali nagam sadii. Akkana gaafan olii gadi jijjiiramuun kun kanattu i'raab jedhama. Jijjiiram kan eessan laalla? Aakhir kalimaan laalla. Kalima guutuu akhiran laalla. Kanaafuu warri naxwii eessa laala? Aakhir laala. Naxwiin aakhir laala. Fakkiifamaan tan ja'a Muhammadun. Dammi eessa laala? Aakhir kalimaa daala. Tayyib. Fakkiifamma akkamitta? Ra'aytu Amran. Amran. Eessa laalta? Ra'a laalta. Aakhir kalimaa. Ra'aytu Hindan. Eessa laalta? Aakhira. Ra'aytu Khadiijata. Ra'aytu Faaximata. Ra'aytu Makkata. Guutuu eessa laalta? Aakhir laalta. Jijjiirami gaafan aakhir gartee dhufu kun nasbii irra raf'ii irra gara khafdiitti kanattu i'raab jedhama. Tayyib. Sababi jijjiiram kana maal? Asirraa ammoo wanni ati fudhattu i'raabii gartee ma'nawii. Waan hin mul'annee jechuudha. Wanni hin mul'anne mallattoo feeti. Fakkiifammaan jenne i'raab jechuun jijjiiramaa jen jijjiiramii waan hin mul'anne. Wanni hin mul'anne mallattoo feeti. Kanaaf i'raab keessan maan jenna wacalaamatu rafcihi wacalaamatu jarrihi wacalaamatu nasbihi wanni jennuuf rafciin waan hin mul'an jijjiirama. Nasbiin jijjiirama. Jarriin jijjiirama. Jijjiirama akhir kalimaa jiru. Jijjiirami kun mallattoo fedha. Mallattoon rafcii dammaa. Mallattoon nasbii fathaa. Mallattoon jarrii kasra kun nu dhufa insha Allah. Kanaafuu i'raab jechuun jijjiirama aakhir kalimaatti argama. Sababii jijjiiram kanamaan al-awaamil addaakhilati alayha. Aamilaan. Daladdu. Fakkiif ammaan tana ja'a Zeedun yoo jennu jaa'an kun maqaan isaa caamil dalaga jedha. Caamil. Isattu garte raf'i kan fide Zeed irratti. Kanaafuu jaa'a Zeedun yoo jettu jaa'ani caamil Zeed ma'muul waan kana adda baafadhu. Jaa'a Zeedun jaa'an caamil Zeedin ma'muul ra'aytu Zeedan ra'aytun caamil Zeed ma'muul marartu bi Zeedin baa'in caamil Zeed ma'muul. Tayyib. Maaliif Zeedin ma'muul jenna? Zeedii Zeed irratti jaa'an kuni Zeed irratti jaa'an kun jijjiiram dalage. Jijjiiram Zeed irratti dalagam ka aakhir Zeed irratti dalagam sun eenyu dalag? Jaa'a dalage. Yookaan ra'itu dalage yookaan baa'itanattu dalage. Waan jijjiiram kan dalag maqaan isa maan caamil. Itti dalagama maqaan ma'muula. Kanaafuu abbaan kitaaba maan jedha? Sababii gartee jijjiirama liikhtilaafi alcawaamili daakhilati calayha. Sababa caamiloowwan kalimatan irra seentisii wal dhadhabduufi jijjiiramii kun dhufeedha. Am laal fakkiifi ja'a yoo jettu ja'an maan fida? Aamil rafii raf'i fida. Ra'aytuun aamil nasbii. Marartuun baa'in gartee baarakallaa fiika aamil jarri. Kanaafuu sabab gartee caamiloowwan kun wal dhadhabuuf kaan bahuun kaan dhufuun kaan bahuun kaan dhufuun jaa'an bahe ra'aytuun dhufa. Ra'aytuun deeme baa'an gartee dhufa. Sababa akkan caamiloowwan kun wal dhadhabduuf jijjiiramni dhufuu dandahe. Sababii jijjiiram kanaa caamiloowwan gartee wal dhadhabde kana. Ja'an dhufe jennaan raf'ii fida. Ja'an deeme ra'aytuun dhufe jennaan nasbi fida. Ba'an dhufe jennaan khafdi fida. Tanaafuu sabab isiin akka wal dhadhabduuf jijjiirami kun dhufuu dandahee isiin jedhe. Jijjiirami kun hin qoodama. Bakka lama qoodama. Lafzan aw taqdiira. Lafzan jechuun jijjiirama alaaman isa mul'atu. Taqdiiran ka alaaman isa mul'achuu hin dandeenye. Lafzan jechuun huruufii hijaa'iyyaa 28. 28 keessa yoo sadi baastu 25tti hafa. Huruuf hijaa'iyyaa namuun beeka 28 dha. 28 irra sadi baas 5tti hafa. Sadeen nurra baasnu alifa, waawa, yaa'i. Alif, waaw, yaa. Tan sadeen irra baasna. Yoo kan sadeen baasnee 25 nu hafa. Huruuf 25 keessa yoo aakhiri kalimaa huruuf 25 sun keessa yoo inni tokko ta'e, asitti alaaman jijjiirama lafzan lafzi tahaa jechuun mul'ata. Fakkiif ilaalladha. Kalimaa Muhammad. Aakhiri kalimaa Muhammad alifa? La. Yaa'ii? La. Waawii? La. Maal aakhiri kalimaa Muhammad? Huruuf 25 sun keessa tokkodha. Daali. Kanaafuu asitti mallattoon i'raaba, mallattoon jijjiirama ka jennu sun asin lafdan lafdi tahaa in mul'ata. Akkamitta? Ra'aytu Muhammadan. Jaa'a Muhammadun. Marartu bi Muhammadin jettee asitti lafdan lafdi tahaa jechuudha. Kanaafuu i'raab keessattuu maal jetta? Jaa'a Muhammadun, jaa'a fi'lu maadin mabniyyun ala al-fath. محمد فاعل مرفوع بالفعل وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخر. Maaliif jennaan daali huruuf 25 keessa tokko. Fakkiif kalimaa Khadiijaa gartee halaallu. رأيت خديجة آخر sitaa taa'in huruuf sadeen keessa hin jiru. Huruuf 25 keessa tokkodha. Kanaafuu آخر kalimaa laal. Gaafa akhirii kalimaa huruuf 25 kan keessa tokko ta'e, asitti i'raabii maan taha? Lafdan i'raab lafdii ka mul'atu, ka itti dubbachuu dandeettu, ka barreessuu dandeettu, ka arguu dandeettu, ka akkana kan tahaa jechuudha. طيب. Gaaf inni huruuf sadeen sun ta'e, waaw hin ta'e, yaa hin ta'e, alif hin ta'e, kun asitti muqaddar. Taqdiiran kan inni jedhu yoo akkana huruuf hijaa'iyyaa keessa akhirii kalimaa tokko harfii kan sadeenii tahee jennaan, alif tahee jennaan, waaw hin tahee jennaan, yaa hin tahee jennaan, asitti taqdiiran kan inni jedhu. Fakkiifama akkamitta? جاء موسى. Akhiri isa maanti jira? Alifaat. Muusaa. Ayyee. Iraabii asin lafdi moo taqdiirii? Taqdiirii. Maaliif? Akhirii Muusaa alifa. Alifi huruuf sadeen keessa tokko. طيب. Akkasuma maan jetta bakkii fi مررت بالساعي. مررت بالداعي. داعي. ساعي. Akhirii maan? Yaa'i. Yaa'ini huruuf kan sadeen keessa tokko. Yoo akkana iraabii asin lafdi tamoo taqdiirii ta'a? Taqdiirii ta'a. Akhirii sabab inni yaa'i taheefi. طيب. Yookaan waan jettu يدعو. يرجو. يعفو. لا. يعفو. يدعو. يرجو. Akhirii maan? Waawa. Waawii huruuf sadeen keessa tokko. Asitti iraabii lafdi moo taqdiirii ta'a? Taqdiirii ta'a. Yoo akkana lafzan oo taqdiiran jechuun akkas. Lafzan gaafa akhirii kalimaa huruuf 25 keessa tokko ta'e. Taqdiiran gaafa akhirii kalimaa huruuf sadeen keessa tokko yoo inni ta'e. Akkanatti adda baasan. Gaaf inni lafdii rakkinni hin jiru. Gaaf inni taqdiirii hin qoodama. Bakka sadii qoodama. Ta'adduraaf, thiqalaaf, haraka munaasabaa jedhan. Ta'addu, thiqal, harakatul munaasaba. طيب. Ka ta'addura gaafam gaafa akhirii isa alifaa. Gaafa akhirii isa alifa ak Muusa, ak Ciisa, ak Leyla, ak Salma. Gaafa akhirii isa alifa Salmaa, Laylaa, Muusaa, Ciisaa akhirii alifaa. Gaafa akhirii alif taate maqaan isaa ta'addur jedhani. Ta'addur. Ta'addur jechuun akkam? Haraka sadeenuu keessa qaddarta. Harakaan tokkollee mul'achuu hin dandeettu. Dammaan mul'achuu hin dandeettu. Fathaan mul'achuu hin dandeettu. Kasraan mul'achuu hin danda'u. Fakkiifama akkam jettaa? Jaa'a Muusaa. Jaa'a fi'lu maadin. Muusaa faa'ilun marfuu'un bilfi'li. وعلامة رفعه لا كريفو كيسا ما نجن ضمة ظاهرة كان كيسا تمو كمنا وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الأخير منع من ظهورها التعذر، يعني فنان ألفها تعذري كألفاتي جنبي، منع من ظهورها التعذر. رأيت موسى، كن اللي نكسوا رأيتم فعل وفاعل، موسى فاعل مرفوع، موسى مفعول به منصوب، موسى مفعول به منصوب، وعلامة نصبه، وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الأخير، منع من ظهورها التعذر. أكسمتي مررت بموسى كافة اللي أكسمتها عيسى اللي ليلى اللي سلمى اللي كان قدو كيستي تعذرت تدوي مكان تعذرا جدا. طيب كثقالات ثقالي كوني إني بارك الله فيكم بكلمة ترجمة مضارعة في اسمك يسلي ترجمة حرف لما نرجمة جت واو في عين نرجم قاف مضارعة ولا نرجم واو في عين نرجم قاف مو اسمي يا يقفا نرجمة جدا. فكيف مضارع يسلي كمتا يدعو مضارعات أكسمت ملي يرمي يقضي قاف يرمي جت مضارعة آخر ما يائي يقضي قاف آخر مضارعة آخر ما يائي يدعو مضارعات آخر واو تنافسك لمضارعة ولما نرجم بالواو يدعو يرجو وبالياء يقضي فيه يرمي. طيب أم يدعو قاف الآخر سواه يرمي قاف الآخر سيا حالا قرت لچوتو سيقالنا قاف سيقالا ضمان هنك الدرم فتحان كيسا ملتا جدا فتحان ملتا ضمان هنك الدرم فكيف ضمي كيسا تكمتا يدعو هنك الدرم قاف أمو فتحة لن يدعو لن يعفو لن يقضي لن يرمي ملتان ماني في النام فتحان حركة كيسة حركة خفيفة تناف ملتا جدا قرت ياي ثقالي اسمي ياي قفا أكملت فكيف الداعي الساعي تنافس ثقالي اسمي ياي قفا ثقالي فعلة ياي فواوي حركة مناسبة كجد جرا حركة مناسبة يؤتي اسمي كان في الدقر ياي متكلمات تركس أكملت كتابي قلمي بيتي كتابي بي وفي التركيز جرتا يؤتي قر ياي متكلمة ياي نم دبتو تركستي حركان قوتون كيسا قدرمتي والنيسين قدرمتوف حركة مناسبة جدا. فكيف أكملت جاء غلامي جاء فعل ماضي غلامي فاعل مرفوع بالفعل وعلامة رفعه ضمة مقدرة على ما قبل ياء المتكلم منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة. غلام مضاف وياء المتكلم ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. إن شاء الله إراب كان سني إرقال تنافو بارك الله فيكم واني إرابة قافنا كم فكاتي جيتشو جيجيرما آخر كلمات ترجم سببي قافن جيجيرما واللبي دلدوتي دلدون سن تكلم الرسين تتاتي جيجيرامي كلما قودم لفظي قاف آخر كلمات وكهروب جدمي شنيني يوكان تقديري هنك الدرم قاف آخر كلمة tokko huruuf sadeeni tahi taqdiiriin kun bakka sadii qoodamaa jenni ta'addura thiqala haraka munaasabaati bakka tan sadeeni qoodamaa jechuudha. Barumsi keen kaardhaa akkanaa. Wallaahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.